Eewwannaan keenya kanadhaa mul'ata boqonnaa 15 ta'a. Kadhata nu godhatame guddaa Waaqayyoon galateeffataati. Mul'ata boqonnaa 15 lakkoofsa tokko duun jalqabini 14 yeroo xumurru lakkoofsa 20 irratti wanti iddoo cuunfaa sana keessa jirus mandara duubatti dhiitame iddoo cuunfaa sana keessa dhiigni ba'e inni lugaama fardaa bira amma ga'utti ol ka'e akka kiiloomeetirii 300 immoo oli lola'ee jira. Kan ammoo kakuu moofaa keessatti isa dubbatame sin jedhe faarsaa boqonnaa faaruu Ermiyaas jechuudha. Boqonnaa tokko lakkoofsa 15 irratti gooftichi dallaa koo keessatti loltoota koo warra jajjaboo lafatti dhiite dargaggoota koo caccabsuudhaaf humna waraanaa anatti waame akka nama ija weenii irra ejjetee cuunfuuttis dubartoota Yihuudaa irra hin ejjete jedha. Kana jechuun waliigalatti jajimentii isa dhumaatu ta'eetiin jedhe jechuudha. 15 tokkorraa ammoo akkana jedha. Kana booddee milikkita guddaadhaa fi dinqisiisaa biraa tokko waaqa keessatti maalan godhe jedha? Nan arge jedha. Maalidhaan? Mul'ataan jechuudha. Yohaannis nan arge jedha. Innis mul'anni inni arge kunis jechuudha. Ergamoota 7 warra dha'icha gara dhumaa 7 of harkaa qaban ture. Dheekkamsi Waaqayyoo isaan kanaan waan dhaabatuuf dha'icha gara dhumaa jedhama jedha. Dheekkamsi inni Waaqayyoo maal ta'a? Kanaan dhaabata. By the way, fakkeenyaaf 7 kan jedhu mul'anni akkuma jiruun kanaan wal qabatedha. Waldaa 7, mallattoo 7, malakata 7, dha'icha 7. Waldaan 7 waldootaaf ergaa jiranidha. Mallattoon 7 dhimma waldaa walii wal qabatee karoora fayyinaati. Malakanni 7 waraana wajjin kan wal qabateedha. Dha'ichi 7 immoo final judgment murtee wajjin wal qabateedha jechuudha. Kanumaan xumurama walumaa galatti. Okay. Amma mul'ata boqonnaa tokko naannoo lakkoofsa 4tti yeroo laallu ergamoota yookaan ammoo hafuurota 7 warra Waaqayyoof hojjetan laallee ture. Isaan kunniin mul'ata boqonnaa 8 lamarratti illee ergamoota 7 fuula Waaqayyoo dhaabbatanii. 7 kunniin tajaajila guutuu ta'e kan raawwatan 7 kan jedhamanidha jechuudha. Kan akkasitti qabanneetiin jenna. Amma maal gochuuf qophaa'an jedhaara? Dha'icha gara dhumaa gadhiisuudhaaf. Wayaa keessatti argee innis ergamoota 7 warra dha'icha dhumaa 7 of harkaa qaban ture. Dheekkamsi Waaqayyoo isa dhumaa waan ta'eef kana dhaabata jedha. Kanaaf dha'ichi 7 kunneen akkuma Israa'eloonni Gibxi yeroo ba'anii dha'icha 7 dhumaatiin gabbaan jechuudha. Dha'icha 10dha. 10 keessa 3 Israa'eliinis Gibxiinis waluma faana dha'e. Inni jalqaba sadan jechuudha. Garuu 7 maal godhee adda baase? Naannoo warra Gibxiitii fi warra Israa'elii gargar baase jechuudha. Ammallee dha'icha ijoollee Waaqayyootii fi kan addunyaa gargar baasu dha'icha 7 dhufeetii jira jechuudha. Gaazexee dha'icha kana dura boqonnaan 14 maalidhaan dursee ture? Mallattaa'uudhaan dursee ture. Mallattaa'u jechuun security jechuudha. Yookaan ammoo golgaa cimaa eegumsa waaqummaa argachuu jechuudha. Kiristoosiin of keessaa qabaachuu. Icciin waaqummaan raawwatama jenneera. Kiristoos ana keessa isin keessa jiraata jechuudha. Gaaf Kiristoos ana keessa isin keessa jiraate maslaaliin dhaabate jechuudha. Eessa akka ga'u? Nu Kiristoosiin keessa samiitti, Kiristoos nu keessa lafarratti. Maslaaliin abbaaf nama jidduu jiru maal ta'e jechuudha? Ijaarame jechuudha. Kana booda ergamoonni maslaalicha kanarra karaa Yesuus Kiristoos eegumsa eenyu godhu? Ijoollee Waaqayyootiif godhu. Akkuma balaa ibiddaa, zayitii danfaa, afaan leencaatii abboota kaleessa eegaa turan, akkallee akkuma Israa'eloota balbala isaaniitti dhiigni makamuudhaan du'a balbala isaaniirra dabarse ijoollee Waaqayyoon eeggamu. Garuu qorumsa hamaa keessa galu jechuudha. Asirratti obsi warra Waaqayyoo qulqullaa'anii jedhee boqonnaa 14 gaafiin gaafate kana wajjin kan wal qabateedha jechuudha. Lakkoofsa 2 irratti ergasii an wanta akka galaana dhoqqee of ilaallee galaana birillee jedha iddoo biraatti ifaa akka ta'e jechuudha. Ibiddaan makaa irraa hojjetame tokko nan arge jedha. Kun galaana isaa afaan bineensichaatii yaa'e miti. Kun maalidha? Qulqulluudha. Isa of qulqulluu ta'e jechuudha. Makaa irraa hojjetame tokko nan arge. Akkasumas warri bineensicha fakkeenya bineensichaa lakkoofsa maqaa isaatiif dhaabatu irratti moo'icha argatan. Kana jechuun warri mallattoo waaqa jiraataa ofirraa qabanii jechuudha. Karaa biraatiin warri Waaqayyoo fi hoolichaaf maal godhan? Adda bayan. Mul'ata boqonnaa 14 irratti
kan ibsaman sunniini jechuudha. Lakkoofsa maqaa isaatii fi dhaabatu irratti moo'icha argatan 144 irra jedhaman sunniin kiraara isa kan waaqayyo harka isaaniitti qabatanii wanta akka galaana dhoqqee of ilaallee sana bukkee dhaabbatanii arge jedha. Isaan kunneen galaana kana bira dhaabbatanii argee jedha. Warri 144 jedhaman kunniin. Warri dubartoota bira ga'uudhaan soomni afaan isaanii keessatti kan hin argamne, kan of hin xureessine, kan waaqayyoo fi hoolichaa adda ba'an lafa hoolichi dhaqutti isa duukaa kan bu'an mallattoo waaqa jiraataa, mallattoo waaqa abbaa fi kan ilma isaa kan ofirraa qaban warra adda ba'anidha jechuudha. Achi dhaabbatanii argee jedha. Isaan faarfannaa Musee garbicha waaqayyoo faarfannaa hoolichaas maal godha jedha? Hin faarfatu turan jedha. Faarfannaa Musee fi kan eenyu? Faarfannaa hoolichaa. Okay. Faarfannaa Musee kan jedhamee fi Israa'eloonni Gibxi yeroo ba'anii akkuma hangafni ilmaa mana Gibxi duuti seenee warri Israa'elootaa ammootu dhiiga balbala isaaniitti makame. Baay'ee Israa'eloota qofa miti. Israa'eloota kan hin taanes balbala ofiitti dhiiga kan makate hundinuu maal godheera? Isaan wajjin ba'eera. Okay. Hundinuu balbala isaaniitti dhiiga kan dibatan hundinuu ba'an. Amma akkuma galaana diimaa biraan ba'aniini fuulduraan galaana. Duubaan humni waraanaa Gibxi maal godhe isaan dhaqqabe. Gamaa gamanaan garri itti miliqan hin jiru. Miixuu isa dhumaa biraan ba'e. Otoo argan dhumuudhaaf jechuudha. Kana booda Museetti iyyan. Museen gara Waaqayyootti. Waaqayyo immoo maal harka qabda Museedhaan jedheen ulee harka qabdu maal ta'e jedheen. Galaanicha ta'e jedheen. Galaanni bakka lamatti adda hirame. Miixuu ciniinsuu keessa kan ture amma gabaabsee ma dubbadhaan. Ba'uu boqonnaa 14, 15 naannoo san dubbisuu dandeettu. 13 irraa 14 isa sanu 14, 15 amma 16tti faaruun jiru akka jiruun 16 irra jira. Ilaaluu dandeettu jechuudha. Miixuu isaan keessa turan kan Museen keessa ture. Dhuma irratti Museen galaanicha dhaqee galaana addaan citee isaan nagaan ba'anii diinni isaanii garuu eessatti dhume. Galaanatti dhume jechuudha. Amma akkatti Waaqayyo isaan geggeesse kan beeku eenyu duwwaadha? Isaan duwwaadha. Warra dhiphina isaan keessa dabarse duwwaadha. Ammallee 144 kuni rakkoo guddaa kanaan dura ta'e hin beekne Daani'el boqonnaa 12 lakkoofsa 1 irra jiru. Ermiyaas boqonnaa 30 lakkoofsa 7 irra jiru. Rakkoo guddaa isa Yaaqoobii kan jedhamu kan gurri namaa kanaan dura dhageenye isa keessa darbu jechuudha. Kanaaf amma isaan warri Musee faaruu Musee san faarfatu kun immoo faaruu hoolichaa dhaabbatu faarfatu. Inni ergamaan inni guddichi Mikaa'el hojjettoota ijoollee isaatiin maal godha jedha? Hin dhaabbata jedhu sun rakkoo guddaa santu ta'a jechuudha. Kana booda warri kana keessa darban seenaa ofii faarsu jechuudha. Kun faaruu hoolichaa jedhama. Isaan faarfannaa Musee garbicha Waaqayyoo fi faarfannaa hoolichaa faarfatu. Yaa Waaqayyo gooftaa hundumaa dandeessu. Hojiin kee guddaadha dinqisiisaadhas. Ati yaa mootii saba hundumaa karaan kee hundinuu maalidha? Qajeelaa dhugaadhas. Yaa gooftaa namni sin sodaanne maqaa keessa maal hin goone hin jiru? Hin guddifne eenyuree? Duwwaatu qulqulluudha. Sabni hundinuu hin dhufu siifis sagadu. Gochaan kee inni qajeelaan mul'ifameera hin jedhu jedha. Galanni Waaqaa gahu. Gochaan kee inni qajeelaan maal ta'eera? Mul'ifameera. Aldhaaf waan cadhise kan fakkaatu. Akkuma isin jedhee ba'uu boqonnaa 15 lakkoofsa tokko keessa deebii 32 irraa argachuu dandeessu jechuudha. Gochaan kee inni qajeelaan mul'ateera. Aldhaaf waan dhokate fakkaata obboloota koo. Aldhaaf waan cadhise fakkaata. Faarfannaa 86 irratti sannatu hundinuu hin dhufu fuula kee duras hin gombifamu yaa gooftaa maqaa keetiin maal godhu jedha ulfina hin kennu jedha. Sabni lafarraa hundinuu Isaayyaas boqonnaa 66 lakkoofsa 22-23 irra yoo dubbiftan uumamni lubbuu qabu hundinuu sagaduudhaaf fuula kooyyootti maal godha jedha hin dhufa jedha. Yeroo sagannu kana eenyuuf saganna ka jedhu immoo macaafni qulqulluun ifa godhee isuma manguddoonni 20 arfanii fi uumamni lubbuu qaban arfan sagadan saniif saganna jechuudha. Kanaaf eenyuuf sagannaa abbaadhaa fi ilma isaa Yesuus Kiristoosiif akka sagannu teessoo irra ta'e akka abbaaf ilma ta'e ammallee fuulduraan laalaa deemna. Boqonnaa 5 keessatti illee kiliirli 5, 12, 13 fi 5, 13, 14 keessatti ifa goone ilaalleerra jechuudha. Mul'ifameera jedha. Kana jechuun nama hundumaaf akka hojii isaatti kennuudhaaf nan dhufa inni jedhe maal ta'eera jechuudha. Ifa ba'eera jechuudha. Ifa ba'eera. Amma kun kan inni ta'eetiin jedhu dha'ichi torban sunniin gadhiifame jechuun keessiin nama hundumaayyuu murteen waa hundumaayyuu maal ta'eera jechuudha. Raawwatameera jechuudha.
qajeelaan haa qajeelu cubbamaan haa cubbamu jedhee booddee jechuudha. Lakkoofsa 5 kana booddee waan biraa argee jedha. Waan biraa argee jedha. Manni qulqullummaa inni waa'ee irraa maal ta'e? Dukkaanni dhuga baatus hin baname. Okay. Amma akkuma kanaan dura jedhaa turre manni qulqullummaa samii keessa maal godheera? Tureera. Kanaaf Museedhaan boqonnaa 25 irratti akkumaan gaara irratti sagatteessatti maal godhe jedheen? Hojjedhu jedheen. Boqonnaa 25 lakkoofsa 8 irra dubbisirneet. Akkumaan gaara irratti sagatteessatti hojjedhu jedheen. Mana qulqullummaa lafarratti ijaaramee ture dizaayinerri isaa kan itti Museetti agarsiise eenyudha? Waaqayyo mataa isaati. Karaa ilma isaa karaa Yesuus Kiristoos. Ergamoota wajjiniin karaa ergamootaa jechuudha. Maaf kana jedhee mana qulqullummaa samii irra jira jechuun tajaajilli nama fayyisuu dizaayinii ka ta'e erga namni kufee yookaan immoo erga wanti wayii ta'e hin taane bara baraan kan karoorfameetiin jedhe mana samii keessatti tajaajilli mana qulqullummaa jira jechuun tajaajilatu jira jechuudha manni qulqullummaa jira. Kana keessa maaltu baname jedhaan dukkaanni dhuga baatu maal ta'e hin baname. Okay, seerri 10 eessa jira jechuudha. Samii jira. Kana jechuun amala waaqaati jechuudha karaa biraatiin samii jechuudha. Museetti quba isaatiin barreessee wanti inni itti kenneefi amala waaqaati. Waaqa jaallachuun waliitii wal jaallachuun uumama inni uume gidduutti maalidha jechuudha. Sirna pirinsipiliidha jechuudha. Qajeelfama. Okay. Ergamoonni 7 uffata calaqqisaa quncee muka talbaa qullaa irraa hojjetan. Uffanni isaan ammasitti uffatan kun uffata maaliiti? Uffata lubni uffatudha jechuudha. Kanaaf isaan hojii lubummaa nama wajjin hin raawwatu jechuudha. Nama jechuun karaa biraatiin deelii saakrifaayisii ganama aarsaa kan dhiyeeffatu numa mataa keenya luboota akka taane nu waan taaneef jechuudha. Nu wajjin ammoo dhimma kana kan raawwatan tajaajila kana kan raawwatan eenyudha? Ergamoota. Qullaa irraa hojjetame uffatan. Qoma isaaniitti hidhata warqeetiin hidhatanii dhaayicha 7 sana of harkatti qabatanii mana qulqullummaa sana keessa maal godhan jedhe? Mana qulqullummaa sana keessa bayan. Amma kana booddee boqonnaa 16 keessatti dhaayicha kanneen laalleetiin jenne jechuudha. 7 irratti uumama lubbuu qaban arfan keessaa inni tokko waciitii warqee irraa hojjetame 7 dheekkamsi waaqayyo isa bara baraan jiraatu akka keessa guutetti ergamoota 7 maal godhe jedhe? Wajjin hin jirraa? Ergamoota 7 kennee jedha. Ergamoota 7 kanatti kenneetiin jedha. Eenyu uumama lubbuu qaban arfan keessaa inni tokko kallattiidhaan kallattii arfaniin teessoo waaqayyoo kan marsee hin jedhan uumama lubbuu qaban arfan kan karaa biraatiin kirubeelootaa fi suraafiloota kan turan kan Luusifeer illee keessaa tokko ture jechuudha. Akka keessa guutetti ergamoota 7 maal godhe jedha? Kenne jedha. Manni qulqullummaa sunis guddina waaqayyoo fi aangoo isaa irraa kan ka'e aaraan hin guute. Hamma yeroo dhayichi 7 ergamoonni 7 fidan sun raawwatameettis eenyullee mana qulqullummaa sana lixuu hin dandeenye. Bara Musee illee ulfinni waaqayyoo gaafa dukkaanarra gabbuufatu aarri mana qulqullummaa keessa maal godha? Hin guuta. Lakkoofsa 8 irra deebi'ee dubbisa. Manni qulqullummaa sunis guddina waaqayyoo fi aangoo isaa irraa kan ka'e aaraan maal ta'e? Hin guute. Aaraan guute jechuun obboloota koo kana booda kadhanni nama tokkoof illee dhaga'amu hin jiru jechuudha. Ixaanni maal ta'eera kana booddee gad darbatameera. Hangamni lubaa keenya Kiristoos iddoo qulqulluu gadhiisee maal godheera? Baheera. Kana booddee kadhanni nama tokkoof illee dhaga'amu hin jiru. Manni qulqullummaa sunis guddinaa fi sababni isaa ixaanni kun kadhata warra waaqayyoo qulqullaa'insa akka fakkeeffamu boqonnoota gammaa ilaalaa turre keessatti ifa goon ilaalleera. Amma aarriin guute jedhaman sanii. Okay. Raawwatameera eenyullee mana qulqullummaa sana maal gochuu hin dandeenye jedhe. Lixuu hin dandeenye. Amma dhayichi maal ta'utti? Dhayichi 7 raawwatamutti. Kana booddee raawwatame inni jedhame dhaga'ama. Kadhanni dhaga'amus hin jiru. Kadhanni kadhatamus hin jiru. Xumurri waan hundumaa hin ta'a jechuudha. Isa lakkoofsa 8 kana ba'uu boqonnaa 40 lakkoofsa 34 irratti duumessi dukkanaa itti walgaan itti uffise ulfinni waaqayyoos godicha keessa maal godhe jedha? Hin guute jedha. Yerootti kun ta'utti namni tokkollee hin sokossu sagaleen tokkos maal hin ta'u? Hin dhaga'amu. Eenyullee achi keessa seenee ba'uu hin danda'u.
Kanaaf umurri waan hundumaa addanatti raawwatameetiin jedha jechuudha. Raawwatameetiin jedha jechuudha. Waliigalatti daa'ichi torban gadhiifamuu isaa dura wantoonni hundinuu akka raawwatamanii xumura kallattii akka isaan argatan argineetiin jenna jechuudha. Taateen mana sanii mana qulqullummaa samiitti ta'eetiin jedhu xumura akka afaan mana qulqullummaatiin akka inni ibsameetiin jedhe argineetiin jenna. Kanaaf nullee 144 warra jedhaman warra mallattoo waaqa jiraataa ofirraa qaban warra faaruu Musee faaruu Walichaa faarsan keessaa tokko akka ta'an Waaqayyo kan nageenyi nuuf haa eebbisu.